era accanditi casi in buona, casa al pati, tutti i casi in buona. Anche nei carci in giro, nanno che ipsan in giro, televisione in giro, bilbil in giro, però sono in rete. Communication with the mood, the Dalal Tenan, Ujina Kamera Kisaka, the Embekta, one can a chuva case at the Finfinic asset, Hotel and Yarudan. Tuliba in a matula, be one sino jetano, at Waraki, some marine symptoms after me. Gums had aura in the rich ala, Malagat, Yositime Nagia Sikan, one case at the Katujo jet. Nagia Gatunutam Yojano. Finfinnee, dhufnee, biyyarra jechuu. Akkuma reefuu sitti himee, nageellee Booranaa, Adoola, Arsii nageellee, olii gadi waan deemee hojjettee dhufu, hojjettu rakkoon hin jiru jechuun gahee haadha manaa inni guddaa isa kana. Yoo si akkan bahee karaa dheeraa deemee hojjettee akkan galu ishiin naa eeyyamine, wanni kun cuftu hojjetamuu hin danda'u. Yoo ishiin gahee ishii mana keessaa ijoollee saddeet qabna ishiirraa. Gahee ijoollee kanaa ishii yoo bahuu hin danda'in, an hojjechuu hin danda'u. Nagaa ijoollee kana ishii eegsuu eeguu hin danda'in, akka isaan baratan, mana barumsaa akka isaan yeroo hin deeman, yeroo hin dhufan ishii godhuu hin danda'in, an ala bahee hojjechuu hin danda'u jechuudha. Kanaafi gahee kana cufa bahuu jechuun hojii salphaa miti. Mee saamamillee beekaa jettanii jirtu? Mee qafaa saamamtanii turtan? Yeroo sana akkamii al takka takka namni waa daldaluu kuni? Yoo kufaatii wayii nama mudate abdii kutachuu fa'aatu jira. Mee akkamii yeroo sana abdii kutanne meeqa isin saamanillee sabne? Yeroo sana irratti qarshiin gara 35,000 kasaamamne qarshiin 35,000 horii diqqamte yeroo sana irratti horii guddaa nuuf. Haa ta'u malee abdii wanti nuti dargaggeessa marootee fi yeroo gabaabaa keessatti hojjattee dammoo qarshii isa maroo argadhee fi boruullee argadhee abdii maroo qabuu fi abdiin kutadhu turee jiru. Sammalee maroo baradhee dhufee fillee ani waan gara fuulduraa ilaala malee kan harkaa qabu kan ilaalu. Kanarraa ka'ee humna maroo qabuu fi humna hojjattee maroo argadhee dhufuu fi pootenshaalii hin qabaatee maroo yaaduu fi kan fuulduraa ilaala malee kanarraa baddisan ilaalle. Dabaree kan dhiyoo hojjechuuf yaalee akuusanii rabbi na guutee hojii hojjedhe jechuun dhiifamu. Keessumaa aadaan qusannoo keessanillee maal fakkaata ture yeroo sana? Qusannoon baay'ee murteessaa. Yoon qusatiin namtu guddachuu hin danda'u. Waan diqqoo qabdu san walitti qabtee kunuunsitee akkasiin guddattu yoon godhin jala laboo balleessitee nama guddatu hin danda'amu. Qusannoo jechuun madda guddinaa tokko jechuudha. Kana qusannoo irratti cimaa ture. Sadarkaa kanarra ga'uuf icciitiin maalidha? Sadarkaa kanarra ga'uuf icciitiin guddaan jabeenna. Jabeennaa fi yaada dheeraa qabaachuu qabda. Hojjechuu fi yaaduu qabda badhiiste. Waan sammuu keetti arge hojjetta. Sammuu keetitti waan guddaa mul'isuu qabda qara. Wanti si ajaa'ibu gaafa lafa amma gamootti ijaare kana bituuf yaadu hin yaade malee qarshii hin qabu. Gaafa yaadu san garuu biraasiif egaa atilaasii jidduu kanatti bitatee yaade. Yaada qarshiin hin jiru beeke. Eessa bita biraasiif atilaasii jidduu bitatee yaade. Gaafa qarshii argadhe kan garuu. Bakkuma yaadde sanatti lafti kun bitame jechuudha. Gaafa lama bitee bituu gamoo ijaaradhee yaade. Gin qarshii gamootti ijaaruu hin qabu ture. Hojjetaatum gaafa rabbi jedhee si eeyyamu dammoo gamoon kun ijaarame as geera jechuudha. Aadaan baankota waliin hojjechuu keessanillee maal fakkaatame isallee nu kaasaani? Baankota wajjin yoo hojjetin guddinni saffisaan dhufuu hin danda'u. Qabeenya daldalaan tokko qabaatu muraasa. Qabeenya qabu san irratti yoo baankiin si hedee humna sii ta'a jechuudha. Baankii daldalaa wajjin hojjetta, baankii daashin wajjin hojjetta, baankii daashin waggaa 15 keessatti yeroo 3 waggaa 5 shanitti warqii nu badhaaseera. Akka tasaa
jijjiirame malee qalabatii qabna ishiin loliin gargaara. Amanamummaan hojjettanii waan deebisanii fi. Amanamummaan hojjanne yeroo kaffaluu kennaani waggaa shan shanitti nama digdama filatanii isaan akka biyyaati jechuudha. Biraanchii qaban keessa waggaa 15 keessatti yeroo sadi yeroo lama warqii yeroo tokko sartifikeetii fi nawaanchaa barreeffame jechuudha. Kanaaf amanummaan baankota hojiin hojjenna yeroo hojjennu yeroo kaffalla. Bunalli akkuma beektu horii guddaa barbaada baankii walitti hidhamtee kan hojjettu haala kanaan amanummaa baankii hojii hojjechuu jirra. Tole amma immoo gara aadde qonjitiitti adeemu mee akka miiccitii milkaa'ina keessanii kun maal ittiin yaaddu? Jabaatanii cimaanii hojjechuudha. Wal qarqaaranii yoo inni hojii yoo deemu yoo ani ijoollee mana barumsaa geessaa galchaa ijoollee qabuun. Baankota waliinis hariiroo gaarii akka qabdan keessumaayyuu gammoo amanamummaadhaan itti hojjettanii milkaa'uudhaan deebisuudhaan akka badhaafamtan nuu kaaftanii jirtu. Yeroo baay'ee namoonni tokko tokko immoo baankotarraa waa hedduu fudhatanii hojjetan yeroo isaan itti milkoomnetu mul'ata. Mee iccitii milkaa'uu keessanii maalidhame? Keessuma namni gaafa liqeeffatu maal akkamitti hojjechuu qaba milkaa'uuf? Liqee jechuun akkuma maqaa isaarra dhageettu waan fudhattee itti hojjettee namaa deebistu malee waa asitti hafuu miti. Tokkoffaa kan hubachuu lammaffaa karooraan liqeeffachuu maaf liqeeffadha? Meeqa na barbaachisa hojii kiyyaaf addaan baasanii beeku. Kun wannan yeroon akka deebisu na godhu karoorri yoo jiraate waan fudhatisan yeroon karoora keetii hojiirra oolchite yeroo isaa beekte yeroo isaan gara abbaasanii yoo deebiste borullee fi amanummaa argattee waan feetu cufa argattee jijjiirama fiduuf guddachuuf amanamuuf yeroo deebisuun barbaachisa. Karooraan liqeeffachuun barbaachisa. Karooraan hojjechuun barbaachisa. Yoo kun ta'e guddinni kana jechuudha. Iccitii dhibee hin qabu. Magaalaa Bulee Horaattis egaa gamoo yeroo jalqabaatiif kan ijaarisin akka ta'e odeeffadhee kan jira. Hoteelallee kan baneessin akka ta'e odeeffadhee kan jira. Akkamitti galtame waan sana maal yaaddaniitu jalqaba isaa kan gamoo ijaartan? Gaaffii gaarii. Gamoo sana akkitti ani yaaduu danda'e gaafa qaraa reefu sitti akka hime sanii albuuda daldallu sanii mooyal deemaa Finfinnee dhufaa olii gad deemaa gurguraa ture. Yeroo isaan keessatti chaayinaa deeme tureen. Chaayinaa maastaa kuma ilaalee qarshii 17,800 tikkeettii siree waan cufa danda'e 17,800 jechuun biriiti qofuma argitu. Itoophiyaa yerma gadiin kun achi maroo baraara jalqabee fi piroomishinii turee jiru. Waan isa fayyadamee chaayinaa deeme. Chaayinaa deeme yeroo deebi'u chaayinaa raawwannan baradhe. Chaayinaan biyya guddoodha yeroo isaan iyyuu. Akka waan tokko akka hojjetin baradhe dhufe jechuudha waan biraa dhuunfee. Nuti homaa akka hojjetin biyya eessa gubbaa akka jiran maroo baradhe dhufee fi achiin booda ka durii caalaa cimee hojjechuu jalqabe jechuudha. Cimee hojjechuu jalqabee yoo horii xiqqoo tokko argadhu sadarkaa qara namootitti yaadanurraa kaffi godhee yaaduu qaba jedhee gamoo karoorfadhe jechuudha. Gamoo karoorfadhe gamoo sanatti itti ijaare bu'uura gamoo saniitiin Bulee Hora gamoo lakkoofnee hin dandeenye qaba horateera jechuudha. Gamoo horachuu qofa kan ta'een yeroo isaan aanaa malee magaalallee miti magaalli sun adda magaalli sun godina ta'ee abbaa yuunivarsiitii ta'ee abbaa kolleejii ta'ee jechuudha. Kanaaf bu'uurri suni nami aduun nami biraa bakkee biraatti dhufee fooqii ijaaree jiraate nami naannoo sadii hin kakka'uu hin jajjabaatu. Ani maroo dhalataa achi ta'eef yoo hangamoo san ijaaru maroo na beekanuufi nami biraan lakkaamillee ijaaruu hin danda'a jedhee kakkaa'e jechuudha. Si galtee na beekan gaa yoo naannoo biraa ta'uu dhufe qarshii waan qabatee dhufe isaaniif fakkaata. Angiin achuma maroo jiraatee fi maroo na beekanuu fi gitaardiseen kana godhuu danda'e nuullee godhuu hin dandeenye jedhanii namooti baay'een fooqii ijaaranii magaala isaan jijjiiran jechuudha. Kanaaf akka saniin bu'uura yaada isa yaadee fooqii isaan ijaaruu jalqabichuu gaafa karaa sana.
tole hiroo sana maal qabdi ture waggaa meeqallee ta'ame gamoon sun egaa eebbifamee bara 1996 gimbootii guyyaa tokkotti ka eebbifamee ijaaramee jechuudha. Waggaa lama ture ijaarsi isaa. Bakkeewwan garaa garaatti egaa hojii investimentii irratti bobbaatanii hojjetaa jirtu. Namoota meeqaa fi carraa hojii kan hojjetan? Exact figurii qabatee dhufuu dhabullee namoota baay'ee fi hojii uumameera. Waan jennaan bakkuma adda addaatitti yoo bakkee bunaa deemte hojjetaa baay'eetti jira. Yoo bakkee maaddii adeemte hojjetaa baay'eetti jira. Bakkee hoteelaa adeemte akkuma beektu baay'ee jira. Asumaayyoo hoteeluma guyyaa lamaan dura eebbifame kana ammumaayyuu gara nama 70 qaxareera. Ammuma kanaayyuu kana humna namaa itti wayidee adeema akkuma itti babal'isaa deemtu jechuudha. Naannoo baay'eetti carraa hojii argateera jechuudha as keessatti. Mul'anni daa'imummaa keessanii maal tureemi? Mul'anni gaafuma daa'imummaa kiyyaayyuu mul'ata qaba. Gaafuma elementaarii manuma daa'ima ta'ee tamaaruuyyuu makiina manaa jedhee biskileetii qaban. Biskileetiin mana barumsaa deema. Biskileetiin mana barumsaa dhufa. Akka konkolaataa manaatiif fayyadama jechuudha yeroo isaan keessatti. Yeroo isaan keessa baadiyyaatti biskileetii saantimiin kireessiteetii namni ittiin deema malee dhuunfatee dhuunfaan hin deemu ture. Inna yeroo sababni jalqabeen fagoo yaada ture jechuudha. Kadhibiyyoo siirraa deemaa seetaa ijoollee nama naannoo ani dur jiraatu yoo deemte Aroo naan jette. Maaf Aroo naan jette yoo jette wayyaan kee guyyaa tokko turaa hin beeku. Shaamizii kana as morma dhiqee wombarii gubbaa bulcha. Baay'ee leessuma uffadha. Ani yeroo cufa waan uffatu haala maroo ta'eef Aroo naan jette ijoollee Aroo naan jette. Innaa wanti kun cufti guddina keetii keessaa ga'ee qaba. Jijjiirama keetii keessatti ga'ee qaba. Bakkee ofii kennitetti of argatta jechuudha. Borulle. Aaddee Qonjiit gara keessanitti immoo adeemu. Mee jalqabbiin jireenya keessanii akkam turemi? Haadha sadarkaa guddaarraa maatii jirtanidha. Keessumaa gama hojiilee garaa garaatiin maatii milkaa'udha. Jalqabni keessan maal ture? Jireenya keessan jalqabaa maal ture? Mee yaadachiisaa mee wal bira qabaati? Yaa'an akkuma yeruma dhufeen inni manallee qaba, makiinallee qaba. Yeroo isaaniitti wanni cufaa hundi guute yeroo gizeessan maatiinillee ta'u ka'ee heerume. Garuu gizeessanillee inni wanni cufayyuu. Waan guutaa qaba garmaaramitti jiruu dansaa jiraanna turre. Inni immoo addee cufa deemee hojjeta. Gaxariillee gurraachuu addeedhaan fulaa cufu fulaa bunaa deemanii jalaan ka'eetu hojjeta akka ture dure. Yaa'u gizeessanillee garuu inni waan goomu waan hojjetuu fi waan qabu yeroo sanattillee manuma dansaa ijaaree garmaaramitti manooriyaa achii dammuu hoteelii ijaaree bunnama falfee'aa maalii gaxariittiin qaba jiruu addee saniittillee jiruu dansaa jiraata turre. Waaqa wajjin asillee yaa'u akkuma sani ijoollee lama gizee andee barumsas galuu qaban jedhee ijoollee barumsaan as mana kireeffannee as Addis Ababa galle ijoollee waggaa sadiif tokko keejee barachuu qaban jedhee duraan dursee as fideedha. Asuma deddeebinaa as gadichi as dhufaa achi deebi'aa mana kanaasitti Addis Ababaatti manooriyaa nu ijaare mana jireenyaa as ijaaree muluu asitti galle. Isumatti hojjetaa ture jalaan jammaree jaruu waan hojjete sanii boriif odoo hin ta'in midhaasseeti jiru akka jiraachuu waan qabnuuf duraan jammaree manallee ijaaree makiina manaas gizuma qaraatu qaba makiina ofiin gadeemuun makiina manaallee waan hidheetu bakka sanii jalaan jammareeti. Midhaasatu jechuun gizee tokko dhufneeti taatee kan hagiin adduma jirra sanii garuu waanuma dansaa. Akka jiraannu godha. Rakkoollee natti himu yaa'u akkuma nu gammannee leenu fedha ofumaa fi waan bacaa ofittuma qabateetidha. Akkas diresi waan kun akkas ta'e akkas ta'e waan bacaa wanni jedhu hin jirunni. Waan guddina ofumaan danda'adha. Akka nu ijoolleen akka barattu akka nu nagaan leenu baqa isumattuu danda'a waan cufa waan baay'ee guddoo isumattuu baataadha. Gaaf tokko kanatti nu mudatee tureeyyuu. Har'a garuu sana darbee kana rageera waan ta'eef tayyoo jiraatee nu kaasame. Akkuma reefuus hin jedhe dhugaadhaa gaafa amma cheekii gogaan qarshiin nurraa bade sanii baay'ee rakkisaa ture. Baankiirraa liqeeffanneeti ka daldalu yeroo sanillee teenaan buna qarshii baay'ee maroo barbaaduu fi qarshiin sun buna fiddee gurgurtee nama tokko yoo badhinnaas saamee si biraa deemu baay'ee rakkisaa ture.
garu sanya to mata gadin qabatin kesa tarre atasim bane ijolle horanne ijolle biyalati parsi sucirechu mega gara tutubat sindi bise tawasin yarechisa akamit wal bartani isati wal bartani o milu kasani bakke injira tu bakke injira tu gara kilometri dibala magara gara magab bakke ishin jira tu barsisa to ko jira hare anki ye dufe bakke anjira to ka barsisu ati gafan andarga ge sagaba fuda fiadu en fudu qabna qabdai ane hare oti maratani mitire yo marannu en na bira na barsisa so dama depe garashi ati barsisa ichu hada kiyet bokatana enani Buah nabrak dufe. Aduh tene, am fulu kau dah nangis tene. Aduh mari anu. Entah lah ambar si sujira, entah dikon toko. Ishin gasan oga kuda jah. Gudis itu kasih fude. Ina ishin fulu kau dah nangis tene. Ishin oke jenne, bisne, jah amboda. Ishin lalu dini. Ishin imbek tu, taket mana taket mana orang jole sodo desi uji mana taket, bisha kena tiket tu kodane, bisha rafu de duge, ishin lale, dene baka, cimbod, baka jalat de, jar suman ergame, te depi ergame, na kenam te akasuman sari cedam fude cuci lagu dam fude kasalin. Ega bukti ke seti wal agun, wal gergarun, wal bacun, gaya gudah kawa, memutan nuni mati ke seni malfakat ni kama kana. Itu yang gudah inna mana ke seti naga uracun, icun, icine gud, icite gudin naga seni seta tok. Yang mana ke seti naga ninjiratin gudin ninjiru. Yang mati ke itu jin naga angkabatin, naga uracun dandet, oji oji cudan dandet, tu kaduate kadun dandet. Aku masih injet eh, naga aku mana, ambai aku injet yang ufa, esin nade garti, jolleng kabdi, jolle mana barumsa angesti, mana barumsa tin fiddi, jolle seriti marsisti, kana, akan uti wal kawannya, gudan aku, ane, wan nacengkel sainti himu, aku masih injet eh, ofi kawatla, maafi. Ofi cingka misan cingkung fedo, misan akan naga agatam fedo. Akasu kau deh ti, orang kan dijarah kasih gaya itu. Ijul link kesan, uji sila jatuhkan kena rahmat anu akar gatani. Mekum tu gudis haji tu leh ijul link kesan ni ada safu dura ummat ofi sabu fi bersih sani gudisunis gayek abawan teh ni mekum ijul link kesan akum tu gudis haji tu me. Mucah angel kabah ama degree toko fasa tu murera. Esin lama fa tur pasin Amerika University of Kentucky jirti karena ogah sa dafa jiti kaitan ul Eropa jira karena ogah tu kofa sa tu murema dupe gara ujin senne garu de gar sa si gudda onane galata si gal cuke sa toko ijolle kun safu baratane itiksi baratane agasan gudda tan kesa tiga esin Kabut juga esal pamit. Barum sal deh buah kabis deh ane kabut tiga hari fida ane biar ada mana yang kesam baratan bu urat ya urat gaya si esal pamit. Karena fe cara kan ane udah sih kalau tuh fata itu gaya kung gaya esal pamit. Wan ane hujat usan cahala generasi ini hujat cujir tecu sih asit. Karena fe jodoh cici mau kasih kuaka. Anhorat tu, gaya sih itu baju jut salpam kecik. Tole ulfata, jika kopi kenyas mega agarat umrat fidajra, kis mayron makana warinuji leger, kalau jecu berpada ni hidun senda wacu dendau, lafasul fajru, me warra ujinin jurujatan, warra kis ma lik ifatani wau jecu sodatan, isan kana mal antme. Yuro gund nami abdi uracu kobra. Nama kofar rawo ega cum
bu'aan buusu mootummaa jalaa irraa eeggachuun barbaachisaa miti. Wanna tokko yoo abdattee abdiin itti deemte wanni hin taane lafa kanarra hin jiru. Akkuma isin jedhu an konkolaataa waggaa dhalaadhee waggaa meeqatti kan ilaan argisitti immoo ilma qotee bulaati isin jedheera. An ilmi qotee bulaa achi ba'ee yoo as boolee as ga'ee kaas jiru maal sodaata? Wanni hin jijjiiramne wanni hojjetamne hin jiru. Wanni yaaduu qofa yoo dadhabne qofa hojii dadhabne jechuu. Kanaaf namarra eeggachuu osoo hin ta'in xaaruu hojjechuu yaaluu. Yaalii keessatti bu'aan hin dhufa jedhee yaadan. Kanaaf nam yaaluu qaba, hojjechuu qaba, abdii kutachuun qabu. Hojiin adoo bu'aalli si buusu dhabee barumsa si kennee tara hojii keessa yoo jiraatte jechuudha. Barumsa san fudhattee ammoo kan itti fuuratti saksasuu itti adeemte jechuudha. Kanaaf namni marti dhaamsa namaa dabarsu wanti nama sodaachuu danda'e yaaluu. Abdii kutachuu dhabuu cimuu cimboota jijjiiramu. Gara Addee Qonjiitiitti hin deebi'a. Keessumaa gaa sadarkaa kana gahuuf gaheen Addee Qonjiitii olaanaa akka ta'edha obboota Addasiin kan kaasanii. Mee isin warreen gaa'ila keessa jiraniif hoo maal dhaamtume? Dubartoonni akkamitti mana isaanii deeggaruu qabu? Maatii isaanii deeggaruu qabu? Maal dhaamtume? Maal gorsitu dubartoota? Nagaan jabaatanii waliin leewu. Yoo inni alaa hojjate dhufu ishiin mana qopheessite eegu ijoollee jabeessite eegu waan qarqartuun gargaaru. Daa'imman guddisuu keessatti illee gaheen keessan guddaa akka ta'e aadaa isaanii safuu isaanii duudhaa saba isaanii baran akka guddataniifis gahee guddaa taphataniiru Addee Qonjiitii jechaa jiru obboota Addaseen akkamitti guddiftame ijoollee keessan? Ijoollee akka waaqallee sodaatanu akka namallee ulfeessanu. Kana malee kabajaan godheete kan guddisu cufa barumsaaf illee akka dansaa jabaatanii akka baratan akkas godheete guddisu. Mi akkamitti baachisaa turtan illee meeqaa ijoolleen isin deessan jajjaboo akka ta'anis nuuf kaasanii jiru barnootaan illee akkamitti qo'achiisaa turtanii akkamitti deeggaraa turtan gaaf isaan alaa hojii biraa hojjetan? Akka ofiin ta'anii wal guddaan diqqaa akka qo'achiisu godhe. Obboleeyyan isaallee mana turaniyyuu nu bira kan jiran hin jirani waliin akka ijoollee qo'achiisan godheettiidha. Ilaala garuu gizee cufa warrumaa waliin waan ooluuf warrumaa waliin jira gizee umra. Gizee bacarra ni fagaadhu. Yeroo baca warrumaa waliin ijoollumaa waliin oolaa walumaan waan cufayyuu barumsaan geessaa hin fidaa. Manallee teenan warrumaa waliin yoo warra mana barumsaan galee. Waan sagalee maalii kennee waan barumsaallee waan warra godhu akkas godhaatuma yeroo baca akkasillee. Murteetillee dhaggatanii alallee deemanii barataaranii konfidensii ofiillee qabanii ofiillee beekaniituma ka deeman. Hindinni asittillee sagula itti himnaan barbaadataniituma intallillee Ameerikaa ofumaan deemte mucaanis Eroopi ofumaan deeman. Cimoodha yoo argu ijoollee galata waaqaa garuu dansaadha ijoolleen. Waaqalleen sodaatan namallee ulfeessan. Didiqqoolleen dansaa jiran galata waaqa. Mee keessumaa dargaggeessi keenya dargaggeettiin keenya yeroo baay'ee yeroo isaan godaansa filatantu mul'ata. Carraa magaalota Oromiyaa keessa carraa hojii jiru ilaaluun yeroo baay'ee hin baratamne namoota hunda birattis ta'uu baate namoota muraasa biratti. Mee keessumaa carraa magaalota Oromiyaa keessa hojjetanii jijjiiramuun wal qabatee illee dargaggeessa keenya dargaggeettii keenya maal dhaamtume? Ka harka keenya keessa jiru kana ilaaluu dadhabne kan nama ilaalla jechuudha. Karaatti bishaan nu nyaata jechuudha. Kanaaf gara mootummaa ilaaluu dhiisanii gara ofii ilaaluu. Carraan asuma keessa jira. Carruma qabnu kanarratti yoo itti fayyadamne sirriitti aadaa hojii barannee irratti hojjanne jijjiirama fiduu hin dandeenye. Gara alaa deemuun bu'aa hin qabu. Asumatti hojjenne jijjiiramuu hin dandeenye akka erga ta'us. Yeroo keessan nuu kennitanii muuxannoo keessan mudannoo keessan waan nuu qoodanii fi maqaa daawwattoota keenyaatiin baay'een isin galateeffadha kana caala milkaa'an jedha. Galatooma.
ulfaadha kabjamtoota daawwattoota keenyaa turtii obbo Taaddasee Edamaa fi aaddee Qonjeet Tafarraa waliin taasifnetti akka gammaddan muuxannoo isaanii mudannoo isaaniirraa waa hedduu akka barattanis abdii qabna. Qophiin siinqee keenyaa hin xumuramne qophiileen birootti fufuu turtiin keessan ammas OBN waliin haa ta'u. Jabaatanii yoo hojjetan maatii wal ta'e yoo hojjete hojii gaarii akka hojjechuu danda'udha. Keessumaa siinqee keenyarraa kan nuti barachuuti dandeenyu keessumaa siinqee keenya torban kanaarraa kan nuti hubanneeti walitti deebine ittaansuudhaan immoo godina Iluu Abbaa Boor aanaa Bureetti kan nuti qopheeffanneetu jira. Keessumaa godina Iluu Abbaa Boor aanaa Bureetti dubartii jabduu dhuunfaasheedhaan hojii xiqqaarraa kaatee yeroo amma kana gara hojii guddaatti ol guddattee jirtudha. Kan nuti isin biraan ga'uudhaaf deemnu dubartiin kun eenyu eessaa kaatee yeroo amma kana sadarkaa maalirratti argamti? Qophii keenyarraa kan daawwattan ta'a. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa amma kan argamnu aanaa Buree gandaa obbo Mirrigaati. Mana aaddee Rahimaa Asanii fi maatii isaaniitti maatii jabaataniif jechuudhaan jijjiirama qabatamaa jiruu fi jireenya isaanii irratti fiduudhaan fakkeenyummaa gaarii qabanidha. Muuxannoo isaanii mudannoo isaanii irraa waan odeeffannu qabna. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Jalqabbiin keessan maal ture? Maal irraa kaatame? Kaleessa baay'ee harka qalleeyyii turre. Gaafa abbaa warraa koo kanaa wajjin wal fuunee baay'ee harka qalleeyyii turre. Achi innis hojii qonna nama dhiiraa wajjin deemee qonna qote. Anis dubartii akka kootii qarqaare. Mootummaa wal bulchinu qarshii bucuusee achirraa argadhe. Ani gara gabaan deemee inni ittuma fufee qonna qote. Sabooddee lafa arganne, ittuma coccoranne, hin qotanne, fooyya'aa dhufne, mana jireenyaa ijaarranne. Mana jireenyaa ijaarranne gaafa kaanu innis anis qonna irratti san deeggaraa. Innis nigdii koo irratti na deeggara nan nuffu. Tuma akkasennu hojjetannee mana baaburaa kana dhaabbanne. Meegaa nama bira olee tan nama gargaara naan jettanii hojii akkamiiti kan isin namaaf hojjetaa turtan? Biddeenaas daakee dirqoosha gurguree warra mana hoteelaa qaban immoo oolota illee jedhuu kun nan fakkaatu dubartiin fakkaatu tun hin jedhin funyoo ishee qabee duukaa deeme oolaa bitee asa rakkabee fi qarshii hedduu fudhadhee galee boris immoo gaafa jarri nuu fidi immoo dhanuu akka ijoollee mandara keessa fiigee bitee fidee waa birii xinnoo ishee irraa tarrafadhee itti kenne kanuma kanaan kan ka'e taamnitti kana walitti qabadhe quuqubee gale amma. Innis qonnarraa nu arge anis nagdiirraa waa arganne huufcoo kana dhaabbadde gaafa jiru xinnoo ishee quuqubee galee ammas qirshii wayyaa'ee alanaa ammaa hojiinii na kakaasee natti tolee hin salacha'u baqqa gaafan gabaa deemu hojiin kun nan fakkaatu maalinaan jedha namoonni hin jedhu jiruu dubartii fakkaatu miti hin jedhu inuman hojjedha xinnoodha kun immoo maal jedheen kana qabadha hin jedhu inuman waan guddaarraas waan xinnootti sutuman bobayee hojjedhu. Xinnoo seetaamnii kana hooyyeffadhe gara aanaa Buree irraa magaalaa isaarraa asirba 20 wayii lafa bucuusee bitadhe jechuudha. Sarbisii balbala 7tti ijaarradhe har'allee kan birrii 3,500 galii isaanaa galchaa jiru walumaan fooyyesse ijoollee toote kana barsiifadhe ijoollee 5 qaba guddifachaas immoo 1 qaba. Jaroota kana isaan kaan biddeenaan gaadhee warra lakkii hin argamnu namaaf hojii nu uume jedhan immoo isa tokko mana jaareeniitti fuusisee baajii bitee kennee fi isa tokko immoo lakkii aannan gadeen jiraadha. Innaan mana jaareeniitti fuusisee qarshii kennee fi hojjedhu jiraadhu jedheeni warri kaan immoo buddeena fuudha heerumanii buddeena argatanii sirasii buddeena dhirsas argatanii buddeena sargatanii naa guddatanii baay'ee na bareechanii. Ammammoo alhamdulillah rabbil alamin baay'een itti gammadee jira hojii koo sanatti baay'ee itti gammadee har'ammoo kana caalaatti hojjedhe dhimmata kootiifis fakkeenya ta'e ofii kootiifis bu'uuran kaleessarraa ka'ee ilaale har'ammoo akkamitti itti caalee nan hojjedha jedhe yoo rabbi na jiraachise itti fufuu yaadaan qaba jechuudha. Aadaan qusannoo keessanii maal fakkaata ture? Jalqabaa kaatanii
qusannoon kan koo eenyutti buukii korratti dhibba sintuffadhu, shantama sintuffadhu, dhibba lama sintuffadhu mana akka akkas jedhu eenyuadhe. Amma alhamdulillaahi rabbil aalamiin qabeenyi koo dilmaama isaatiin miliyoona 5 ta'a. Bilchaataa isaa ammoo har'aa 2 of harkaa qaba. Miliyoona 2 tokko jechuu barbaadetan. Uumaan jedhu alhamdulillaahi rabbil aalamiin baay'ee nagadeessi milkaa'eera, qoteessi milkaa'eera alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kanaan duraan hin gufadhe malee amma gufuu hin qabu. Yeroo baay'ee egaa namoota baay'ees ta'uu baatu namoota muraasa biratti hojii filachuu jira, yoo harkaa dhabanis abdii kutachuu jira. Mee warra akkasii kana maal gorsitu isin? Warra akkasii kanaan maalin jedha beektaa? Ana alaalaa barumsa fudhadhaa. Kaleessa ijoolleen hojii nama hojjechaa ture. Buddeena daakee dirqoosha gurguraan ture. Gabaa deemee funyoo namaa olii namaa harkisee taniyyuu saamunaa qayyarachaa ture. Ijoollee koo barsiisaan ture. Har'ammoo na ilaalaati. Itti fufaa hojii utuu hin tuffatiin, utuu nan dadhabin, nan salacha'ame utuu hin jedhiin hojjedhaa hojjennaa waan dhabdanuuf hin qabdanu jedhee barumsa nan kennaa tan jira naannaa kootiifis. Adiraayimaa gahaa bu'aa bahii hedduu akka dabarsitanii natti himtanii jirtu. Mee keessumaa mudannoon isin irraanfannee yoo jiraate horiis daldalaan ture jettanii namaafis biteetanii birrii xiqqoorraa buufadhee kennaa tureettanii mudannoo isin irraanfannee yoo jiraate. Guyyaa tokkollee utuun horii kana bitaa jiru attuun fidanii natti gurguratan. Ani sinuma iyyuu qarshan qabu. Qarshii nam sanaatiin biraa fuudhee hojjedheetan tirfii irraa qabadhee ittiin ijoollee koo bulchaa ittiin barsiifachaa ittiin jiraachaa ture. Achi attuun kun ollaa kana gaafa natti gurguratanii jiranoo. Safaruma sanarraa fuudhanii fidanii natti gurguratanii badan. Ani alattan qarshiin ta'ee xinnoodha itti gammadee bite. Waan guddaan irraa buufadha hidhee itti gammadee bite. Inni harkaa badee. Saboodee dhufee milishaan na qabe. Maal jennaan horii annaa bitteettati kaleessanaan jedhan. Maal anoon argineetii lakkii gabaa keessatti bitadheenan gabaa alatti bittee qabamteetta kottuu deeminaan jedhan. Sabuuddee nan deeme gaafan deeme olattiin dhuguma isheedhaan bitee sana olaa hojjennaa dhiyeessanii bakka attuun ta'e jedhee tamaarraree an biyyan aladhe keessatti hojjedheen guddadha jedhee yaade malee hannaan hin saaxilaman jennee of ajjiisuudhaan yaalii godhe. Achii gaafan jedhu poolisiin tokko na gorsee akkasiin jedhamu ragaa keessi galchaa akkasiin jedhamu akkasitti si yaadinii hojiis kanaa itti eenyuun ta'e lubbuu keessin nabinnaan jedhe. Saboodee nan tasgabbaa'e namoota humna biratti bitee nan yaadadhe mucichas irraa bitees malkii isaa naa dhufe. Achi ijoolleetti warra biratti bitee bira gaafan naqee jedhu qoosi geessinaa nan jedhe gara mana isaanii dhaqee gaafan jedhu mucicha qaxxitaadhuma nan argadhe isaa taa'ee bishaan niqatu. Isuma kana nan qabadhe isa kana fakkaataadhaan isuma kana lakkiin fakkaatu isuma kana maleen jedhe. Saboodee naa qabanii. Ijoollettiin taphachiisaa maal jedhaa amma yoo inni itti mul'adde hin fiiga. Isa kanaaf amma maal gochuun qabareen an ofii koo dhokadhe ijoolletettiidhaan adaraa qarshii waasii ni gaffalaati qabaatiin akka nama katamaa deemutti fuudhaa waajjira poolisii bukkeen naagaa achi gaafan ga'u ittiin iyyaan jedhe. Sababni annan deeme ijoolleen naaf fidanii dhufan. Poolisichaan naqee iyyuu dhiiseeni poolisichaan mucicha argadheen nufeen jedheen beerree jennaan kun dhufa daaruu ijoolleen hin jedheen. Gaafanitti fagaadhee eenyu dhulaa isa gidduu sanaan jedheen naa qabanii ragaatti naa qulqulleessanii hannarraa bilisa ba'ee kana bu'aa ba'ii kana faa keessa ba'ee nagaatti hafee akka kana faa waan kana faa ta'een beekaa jechuudha. Akkamitti hojjetanii milkaa'uu dandeessanii icciitiin milkaa'uu keessanii kun maalimiidha? Baay'ee wal dhaggeeffannas baay'ee wal hubannas. Abbaa warraa kootii wajjinis walii gallaa yoonni inni qonna dhaqus nan hordofaa yoonni inni gada deemus maaf deemtanaan hin jedhu na ilaalaa na argamti jabaadhu waliin jenna ijoolleen koos immoo nan ajajaa kana qabaan jedhaanii hin qabatu walumaan qabanii jarruus qabatanii anis qabadhee walumatti finneetuyyuu walumaan keessa baane daree as geenyee jechuu gooti. Amma maal horattan qabeenya maal qabdume akka walii galaatti maal horatta maal qabdume meenaa kaasaa dhibiyaati. Amma alhamdulillaahi rabbil aalamiin waan jedhu waa sa'ootas qaba horii kanas qaba ta'u malee bilchaataa gara miliyoona 5 kana nan abdadha. Dhaamsi siin dubartootaaf qabdan yoo jiraate keessumaa warreen hojii tuffatan hojiin hin jiru warra jedhaniif. Dubartoota akka kootiitiin jabaadhaa.
ojin tufatina insalachamina innufina alkanif guya ojit donkenna ojjeda nargatama ankalesa kana kana ranture arragaru alhamdulillah rabbil alamin kuno ojjede daraja kana ragaira namni ojjete malitti yuwan bawufi kalesa bedengo gada ke gurgura kanenture arram alhamdulillah rabbil alamin daraja kana ragaimo ya dagara makinatti yuwan kayo qabuda fi isinisimo jolluma ke sanene ojike ojitti donkene na ojjeda jabadati nafana tarkan faddan jeda hakkenye senna mabqabdu ba ye guddada walla seeti kana andura fagodemne babro kana fada sifata torre dudetti banne amammo ega sen babro kana udabde yette seedma baaye jedde binasin qamnu walla das kana ega tigana ati fi fakkenye badanu guddanu ftate kana fiyu baaye tfayedemne yera qabenya seetti sanira ontin baradde eggenu feeti anu jimbe kunture matin kosi ojinig di kana fam be kana qonnam buladuma unti ada fabba koti no jetu turan higginu fe garu sanin rafana furadde ojinig dio jedde ani juna barsisani nagade wa toko toko jedde obushan jiram gafa oji ojjetannu yo ban balinan nigdi miti kanko qonna da qonna yonnin qonna demu ate mota tafadu buna duka gesi duka da kiti malje chajirta malli sajirta deriti duka demi gafadu nan jedani tiyo yero baaye na gorsu maadi kana raande maradde buabayu mato tokko erottini useer marafa kenya rakase teniyo mato tokko na gade feniyo qonnam bulastana ne ndirastana ne matfayada meteniyo manako bushata jara